abdiiko lafa sanyii nyaatu argeen beeku nama himaanaa nyaatu garuu siin argee yoon siin jedhe amantii fudhachuu dhiisuu dandeessa. Dhugaadha. Hedduus si jaalladha. Kaniisa hedduu na jaaladha. Seenaan ani fi ati dabarsine siidaa yoomiyyuu onni kiyya keessaa hin baanutee ni keessatti hafee jira. Abdiiko maalumaan sitti balleessee laata? Amma dhugaadhaan si jaalladha ni beekta. Maaloo abdiiko maaliif onni kootti onni madoofteetti qoree cuqqaaluuf kaatee laata? Dhugaa siin jechuudhaan hedduun si jaalladha. Har'allee adda baanee jedhee amminya kan kee haasa'uu hin danda'u. Sin jaalladha waan ta'eef hamaa kan keenan. Abdi maaluumee waa tokkoon si gaafadha. Kanaaf deebii qabdaa laata? Abdiiko gaafa yeroo jalqabaa waadanaaf galtu akka lubbuudhaan biyya lafaarra jirtutti anarraa adda baatee jiraachuu akka hin dandeenye waadanaa galtee turte. Har'a maal taanaan addunyaa ishee kam keessa jirtaa laata? Siif jireenyi hedduu miidhagde anaaf garuu guyyaa natti dhiite. Abdiiko har'as abdiiko siin jedha. Nan beeka inni kan koo sobaa jiraachuun koo anaaf iyyuu gaaffii guddaa natti uumu. Ati kan namaa taatee soo jirtu abdiiko jedheesi jaalala kaleessa siif qabu har'a abdi. Yeroo ammaa barnoota yuunivarsiitii xumuree hojii mataa koo nama qabu yoo nama gargaaru ta'e malee ofii koo gargaarsa namaa hin barbaadu. Hojiin irra jiru kunis gara fuulduraatiif illee abdii guddaa kan qabudha. Guyyaan dhaladhee kaasee na waliin rakkattee kan na guddiste haadha kooti. Abbaan koo na gargaaruun haa turuutii dhalachuu koo iyyuu quba hin qabu. Akkanaan dhaladhee erga dhaga'ee reefu waggaa 3. Abbaan koo biyyaa erga bahee tureera. Yeroo biyyaa ba'u sanas akkaan dhaladhee tasa waan tokko hin dhageenye. Haati koos lafa inni dhaqee quba hin qabdu ture. Yeroo dheeraa booda garuu akka inni biyya alaa jiru barre. Anis ergan yuunivarsiitii galee booda waa'ee abbaa koo baruuf jecha tooftaa garaagaraan barbaadee barbaachisuu jalqabe. Utuun dhama'uu akkoo koo jechuunis haadha abbaa koo fi firoottan koo kanneen biroo waliinis wal barreerra. Waggaa 3 kana ammoo hiriyaa abbaa koo isa biyya alaatii dhufe tokko argadheen isaanis wal barre. Maatii fi firoottan abbaa koo kun na jaalatanii walitti dhiyaachuu jalqabneerra. Akkoon koos akka nama kaleessa wal argee utuu hin taane akka daa'imummaadhaa kaastee natti dhamaatee na guddisteetti na jaalatti. Akkaataan guddina koos baay'ee garaa ishii nyaata. Hiriyaan abbaa koo yeroo dhufus seenaa kana itti himuun anaanis na waamanii akka waliin haasofnu godhan. Hiriyaan abbaa koo dhimma kana dhaga'es baay'ee gammade dubbicha amanuu dadhabee seenaa duraa sana haadha koos gaafate. Yeroo gara biyyaatti deebi'us haala jiru abbaa kootti hime. Abbaan koo garuu waa'ee kana lammaffaa dhaga'uu hin barbaadu jedhee hiriyaa isaatiin lole. Firootni isaa yeroo itti himanis haadha isaa yookaan akkoo koo dabalatee hunda isaaniiyyuu ni lola. Lammaffaa dhimma kanatti hin kaasinaa jedhee dheekkama. Namni kun dhalatee guddatee nama of danda'ee jirudha. Yoo wal barees yoo wal baruu baadhes isaaf hin fayyadu. Kanaafuu waan akkanaa odeessitanii bultii koo hin diigina jedhee akeekkachiise. Hiriyaan isaa kunis ammallee darbee kanaaf bilbilu yoo ta'e iyyuu abbaan koo na waliin wal baruuf haadha warraa isaa fi ijoollee isaa garmalee akka sodaate natti himeera. Kana malees naan jedhe hiriyaan isaa kun yeroon biyya dhufee ture sana waliin dhufna jennee waa hunda xumurree turre. Garuu rakkoon tasaa waan isa mudateef yeroo sanatti ana biraa hafe. Haa ta'u malee waggaa itti aanutti nan deema. Abbaa fi haadha koo obbolaa koo ijaan arguun barbaada. Otoo isaan hin du'in ijaan wal agarra naan jedhee ture. Abbaan isaa jechuunis akaakayyuun koo waggaa 2 baranaa wayita du'utti hin dhufaa laatamee itti hime jedheenin ture. Yeroo sanas deemi jedhee itti himnaan ani kana booda gara biyya sanaa kanan deemu miti garuma sanayyuu garagalee nyaata hin nyaadhu naan jedhe jechuun akkana hin barbaanne natti hime naan jedhes jedha. Haa ta'utii abbaan kee kun si jaalata yookaan si jibba siin jechuuf eenyummaa kee hin beeku. Garuu kabajaanii fi taayitaan isaa kun immoo akka jalaa hin tuqamne waan barbaaduuf kanumaaf si dhokata jedhees natti himeera. Ani abbaa koo irraa gargaarsa hin barbaadu. Abbaa qaba jedhee boqonnaa sammuu akkan argadhu qofaafan isa barbaada. Yeroo namoonni waa'ee abbaa isaanii haasaan yeroo hunda keessi koo na jeeqama. Abbaa qabaadhes dhiises homaa miti jedhee of jajjabeessuuf yaaleera. Garuu boqonnaa sammuu argachuu hin dandeenye.
Ana amma tooftaa tokko yaadeen jira. Hiriyaan abbaa koo yeroo biyya dhufee ture sana haadha warraa fi ijoollee abbaa koo Facebook natti agarsiiseera. Hiriyaa waliis taaneerra. Obbolummaa keenya garuu anatu beeka malee isaan na hin beekani. Anis dhugaa jiru isaanitti himee waan fedhe haa ta'u jedhee yaadera. Garuu abbaa kabaja isaa sodaatee naganaa jiru kana waliin yoo wal bare maal na fayyada jedhees abdii kutadheera. Kanaafis bultii isaa diigee isa salphisuun natti haafu jedhee yaade. Gama biroon ammoo namoota kabajaa isaaniif jecha of soban akkanaa qaanessee warra kaanifillee barnoota akka ta'u taasisu laatas nan jedha. Kana biraan ammoo obbolaan koo isaan na hin beekne kanneen waliin baay'ee waliif barreessina. Waa'ee biyya tanaa odeeffannoo bal'aa dhabanus waggaa 2 booda dhufuu akka barbaadan natti himaniiru. An obboleessa keessanii utuun jedheeni akka gammadan nan tilmaama. Hiriyaan abbaa koos ta'ee firoonni abbaa koo gocha isaatti guddaa gaddaniiru. Haadha koo waliin walitti dhufeenya akka qabanii fi anis ilma isaa akka hin taane afaan guutee akka hin ganne garuu hiriyaan isaa kun natti himeera. Sodaan isaa kabaja isaa akka ta'es na hin dhoksine. Kanaaf yaa dhaggeeffattoota mari'atoo isin taatanii maal gootu? Dhimma kanarraa kamaan jiraatii garamitti murteessinaan jettu utuu isin taatanii maal gootu? Isi warri dhiiraa. Nu warri dhiiraa. Uumama keessan irratti. Hammeenya hin qabnu. Hammeenya bara dabartanii dharri keessan irree kan biraati malee. Fakkeenyaaf. Hanga kan barbaadan argattanitti kuuftanii namaa kaatan. Waan angodeen beeku garaashee jabaatee. Ofii daartee ishiitti uffisu. Ofii beeloftee ishii quubsu. Tole yaa Rabbi. Ofii gadditee ishii gammachiisu. Ofii hirriba dhabdee ishii immoo raffisu. Akkas boo. Ofii qorritee isheedhaaf da'oo ta'u. Hin ga'u ka. Ofii jeeqamtee jennaan ishee tasgabbeessu. Ofii hiyyeessa taatee ishee immoo duroomsu. Yee kudhaame. Ooganame ooganame. Kuni jaalala moo gabrummaadha? warra gaarii gamaaye gadiin waaminaa jennaani diddanii gabbaaftanii too an maraadhe kaakunoo. Jaalallee haalaan jaalattuuf garbichas taatee garbitti yoo taate maal qaba? Ani kan hin jedhu. Ati kan jettu. Wantummaan dimokiraasii jedhamu si keessatti hin uumamne. Jaalalaaf dimokiraasiin dimokiraasiif jaalalli baay'ee walirraa fagaatu. Kanaafuu. Akkasi kaaganamoo ganame. Yoonin akkasitti jaalalaaf jecha si hubamu. Zabaan gabrechaaf telooti wayloomiyyee. Zabaan gabrechaaf telooti wayloomiyyee. Deebiin sirraa argadhu immoo maalinni jechuufi. Eeyyeen argatte. Dhageessaa ganamoo ganame. Oo kudhaame. Fakkeenyaaf hin of dhiyeesse malee baree. Akka nan jaalanne nan beeka. Bishaan awaashtaki laga jayi yoodaa kan sodaatteef nagaa ta'i. Ati kan duutu kan jaalattuufi. Ishiinis anaaf du'uuf yoo kan qophoofte ta'e qofaadha. Garuu barii. Eeyyeen garuu bar du'a ofii abbaatu du'ata malee. Kuuwwan namaan du'aniim. Kanarratti tokko taane yaa kudhaame. Yaa ta'u malee sadarkaan jaalalaa hamma kana tarkaanfatus ni jira bare. Fakkeenyaaf. Isaan kalee waliif qoodan akka jiran beektaa? Yoo jettu. Hin jedhiniiti kaleen kee dhibamee jennaan guutummaa guututti qaama kee keessaa akka ba'u taasifama. Sana booda immoo kaleen fayya qabeessa ta'e inni jira taanaan jaalalleen kee yookaan ammoo haadhi warraan kee gaafasiif kennitu. Gammachuu akkamitu nama dhagahama seeti. Nama jaalatutu haala kanaan namaaf oola jechuudha. Isaan tolmaataaf mijaa'ina jaalallee isaaniitiif qofaa cinqamanis jiru. Wal argannee jirra. Maarree kaa jaalalli kan mijaa'us yoo kana ta'e qofaadha yoo kan kana fakkaatu ta'e qofaadha. Jireenya kee keessatti namni jaalatte suni haalaan si mararuu haalaan ammoo si yaaddessuu qaba. Jaalalleen si hin yaadne. Jaalalleen ati yaaddofneef. Homaa jechumutti. Jireenya kee keessatti wanna akkanaa kun si hin qunnamne taanaan. Wal jaalachuu ishiinis atis jaalachuu dhiifte taanaan akka hin jiraannetti of lakkaayaa. Naftiga kooti silaani naftee silaani naftee. Takkee kalleen turuun singaa garbee. Tokkollatti barreessu dandee baraaru dandee. Sefera kopate se pase. Wala barruun qalbiina fuute.
jalaa barru qalbii na fuute ijji danuu sirra na buute manta alaata barbar laphee na gochuun jalqabde maarre halkan gorsaana bulchu manta alaata barbar laphee na gochuun jalqabde maarre halkan gorsaana bulchu halkan natti jabaata na amanii amma baatullee nama feeteessoo gaafattellee qalbii fuutee na rarraasini gaafii biraa natti hin kaasini